Hashamaa harka fuunee hordoftoota Abdullee Toob chaanaalii kana saabskiraayib godhuudhaan hordofaa isiniin jechaa har'a jechoota dinqisiisoo biyyoota garaagaraa isin biraan geenyaa hanga dhumatti nu hordofaan afeerraa keenya. Abjuun keenya hunduu dhugaatti ni jijjiirama yoo ari'u yookaan bira ga'uuf onnee gootummaa qabaanne. Adurreen adurreedha kan jedhamtu hantuuta qabachuu danda'u irratti dandeettii qabanidha. Dadhabbii yookiin hojiin alatti wanti margu tokko hin jiru haramaa malee. Diinni yoo si waraane qaama kee si madeessa. Hiriyaan sobaa garuu sammuu kee madeessa. Dubartoonni bifaan warra irraa dhalatte fakkaatti. Amalaan garuu warra itti heeruman fakkaatti. Furtuun warqee irraa hojjetame waan hundaa bana. Har'a eenyuun akka taane of beekna. Wanti nuti hin beekne boru eenyuun akka ta'uu malluudha. Hiriyaan kee nama akkamii akka ta'e natti himi. Ati nama akkamii akka taate siif hima. Karaan tokkichi waan addaa yookaan waan cimaa itti hojjechuu dandeessu. Waan hojjettu jaalachuudhaan. Waan jaalattu hanga ammaatti bira hin geenye walitti hin baane yoo ta'e barbaaduu itti fufi tasa hin taa'in. Mirga hundaa nama dhabsiisuun mirga finciluu namaaf mirkaneessuudha. Muka jallaa gaaddidduun isaatis jallaadha. Murannoon milkaa'uuf qaban cimaa taanaan kufaatiin tasa namarra hin injifatu. Nama tokko eenyummaa isaa beekuu yoo barbaadde galfata itti kenni ilaali. Namoonni kutatan addunyaa hin jijjiiran jettee hin yaadin. Hanga har'aattis kan ta'aa ture kanuma. Qabsoon bishaaniif dhagaa gidduutti godhamu keessatti turee bulee kan mo'atu bishaanuma. Sareen halaalaa iyyitu nama hin ciniintu. Simbirroon risaa duukaa fiigdu waan inni jalaa baqatu itti fakkaata. Tooftaan abbootii irree moofaan namoota muraasatti dhimma ba'uudhaan uummata ukkaamsuudha. Uummanni hacuucame mootummaa hacuucee kuffise isa naaf ta'a jedhu dhaabbachuuf haqa warraaqsaa geggeessuu qaba. Warraaqsi hundi gara jalqabaatti waan hin yaadamne yookaan hin danda'amne fakkaata. Takka eegallaan waan dhaabamu yookaan to'atamu miti. Warraaqa ajjeesuun ni danda'ama. Warraaqsa ajjeesuun tasa hin danda'amu. Warri gaaffii karaa nagaa ukkaamsan warraaqsa jeequmsaatti uummata geessan. Yeroo hunda diina keetiif dhiifama godhi. Wanti akkas isaan aarsu tokko hin jiru waan ta'eef. Yoo abbaan irrummaa sabate warraaqsi uummataa dhugaa argate. Yoo hiriyaan kee natti agarsiifte eenyummaa keen sitti hima. Si'a 7 yoo kufte si'a 8 lafaa ka'i. Egaan hordoftoota keenyaa qophiin har'aaf qabanne kanumaa hanga sagantaa biraatiin walitti dachaanutti turtii gaarii.